Hayyee, waan dubbadhu qaba, amma isaa dubbadhu. Oromootu jedhee isa lafaa dhufu lalisii guddadhu. Laal dachii bareeda sanbaleexa margaa shaashan gaddabarraan baaleetii argaa. Kunis kanaan ta'ee ooltiin guyyaa har'aa nama gammachiisa. Qarreen hilifattee qeerroon hin dhichisa. Manguddoon walgahee biyya nu eebbisa. Akkana jedhan. Balaan sirraa bal'aa hamaa sin argini, qofa keenya duraa gudaan hin argini, alagaan deebi'ee lamuu sissaamini jedhanii eebbisan roobee walakkatti keessummaa simachuun kunoo akkanatti. Haadha Oromootii kenname dabareen Zubeedaa Muhammad jedhan tanaree qabsooytuu dhugaati boontuu biyya baale. Marga jiidhaa waliin siinqees ni qabatti, sodaa takka malee gootummaan dubbatti. Dhiyee kunoo akkana gariin hin gammada gariin tanaa gadda jedhee of keessatti nurraa cufan madda. Jedhee of gaafatus deebii hin argatu amma kanaan booda biyyoo biyya baale alagaan hin nyaatu. Murtee isa dhumaa milkiin walii dhufee milkiin hojjaan galee buraatoo fi dittuu coomaas walii qalee akkasuma jedharree kana dhageenya.